Qimamochi mana madaamii mana madaamii qofa keessatti nuti kan hojjennu hojii garaagaraatu hojjenna jechuudha. Biyya keessatti illee hojjenna. Namoonni akkanatti hojjettanis jiraachuu dandeessu. Hin jirres jiraachuu danda'a waan ta'eef viidiyoo kanarraa waan barattu dheetas sinii fide jechuudha. Akkuma argaa jirtanii ijoolleen fakkeenya akka kanaa hojjechaa jirtanillee hin jirtu. Fakkeenyaaf biyya keessanitti qarshii ergattanii lafa fuutanii qamadii qochisiistanii xaafii qochisiistanii wantoota garaagaraa qochisiifachuu hin dandeessan maatii keessan jiraannan jechuudha. Egaa akkuma argaa jirtanii inni kun siifan waan baay'ee hojjetti. Akkuma argaa jirtanii asitti sin hojjetti biyyatti sin hojjetti jechuudha. Akkuma argaa jirtanii kun qamadii siifanii taamaa jira jechuudha. Sinii galee yookiin buftee sinii galee akkasitti haamsisanii naa ergan jechuudha. Nageessanii kanaaf isinillee faaxoochee biyyatti illee yoo namni isin jiraatee qotu jiraate kanaamu makiina kan qotu makiinadha. Homaa wanti sirratti sun jiru jechuudha. Ashamaa akkam jirtu hordoftoota kabajamtoota koo nagaa keessanii nagaa kootti galata waaqayyoo. Isinillee baga nagaa taatan baga jiraattan isin jecha akka qamadiin biyya keenya gahee jira. Haama jira makiina nama jechuudha. Akkuma argaa jirtanii makiina nama jira. Akkatti garaan nama dayuu amma makiinaan kun akkatti midhaan haamu yeroon biyya jiru sanii makiina kana jalaan dhabamu. Yeroon biyya jiru moobaaliin qabu malee makiina jalaan dhabamu jechuudha. Mee nama akka kiyya garaa sin badu jira yoo makiinaa kana agartan. Sagalee ishii xixiqqii jette akka fakkatti ishiin dasneetu guzee duubatti deebi'u kana xixiqqii jetti sagalee ishii das nama jette jechuudha. Ishii maaliif beektanii baadiyyaa yaadadha yoon akkatti argu kana bakka baadiyyaa biyya koo itti dhaloota koo iddoo dhaloota kiyyaatti yaadadha jechuudha. Kanaaf kallattii garaagaraatiin illee hojii hojjechuu hin danda'ama. Kallattii tokko qofaanii miti. Fakkeenyaaf manuma madaamii keessanii ijoolleen fakkeenya maatiin keessa yoo kan isinii danda'amee hojjetamu ta'e lafa fudhattanii lafa keessan kontiraata fudhattanii kontiraata jechuudha waggaa tokko fudhattanii qochisiifachuu hin dandeessanii jechuudha. Garuu nama qabaachuu qabdan. Osoo nama hin qabaatin immoo ta'uu hin danda'u. Wanti hunduyyuu wanti hojjetamu hunduyyuu nama barbaachisa. Qarshii qabaatullee faayidaan qabu garuu nama si barbaachisa jechuudha. Kanaaf nama yoo qabaatan ta'e kallattii garaagaraatiin argachuu baajata argachuu hin danda'ama jechuudha. Kana isinii dhaamu jechuudha hordoftoota kiyya. Maaliif birriin baankii taa'u osoo itti hojjetamte waan guddaa isinii fidde jechuudha. Siigalee har'a lafa mashutaa tokko shutaa lama odoo hanga itti haaraa fuutee facaastee akka wanti duudii ta'e hin beektanii. Gizee immoo birraa kanatti miidhata akkasii bahu waaqayyo keessa sii dhufe taanaan immoo waan guddaatti sii baha jechuudha. Kanaaf faaxoochee kiyya fuudhadhaatii facaafadhaa. Warri maatiin keessa isinii facaasu akkasuma isinii oomishuu jechuudha. Yookiin immoo abbaa manaa keessa illee ta'uu danda'a. Ani abbaa manaa kiyyallee miti qaamoo abbaa manaa kiyyallee miti ana kan naa facaase maatii kooti jechuudha. Maatii kooti. Akkasitti maatiin koo shambaa yaa godhee nama qochisiise jechuudha. Innaa akkasuma kaan ofii koo itti fudhadhe kaan faazarii koo naa kenne jechuudha. Lafa jechuudha faazarii naa kenne yeroo galu san naa kenne jechuudha. Kennuma duraan naa kenne jechuudha. Jechuun yaa shamarri argattu garuu jaalaluma isaatti jaalala waan qabuuf naa kenne malee shamarri gaafa heeruman yookiin immoo yeroo biraatti ishiin kan argattu malee shamarri baay'inaan lafa hin kennanii fi naannoo keenyatti garuu guyyaa yeroo heerumte abbicha jaalata hin kennaafi. Qabaata shutaa lama sin kennaa xindii jechuudha. Shutaa jechuun immoo yookiin xindii tokko sin kennaafi lama sin kennuufi danda'a jechuudha. Sinii galee akkuma abbaan qabutti kennaafi intala sin jaalate garuu dirqamaa miti. Jaalannaa nama kennaafi jedhi malee. Kana fakkaataa jechuudha. Kanaaf isinillee itti fayyadamaa akkaan itti fayyadamaa jiru kanatti itti fayyadamaa isiniin jedha fataazanaa jedhaati. Barasii ta'ifaa qamadiin baay'ee barasii ta'ifaa hedduu takka bareedadha. Gizee sii ta'etti hedduu takka bareeddudha jechuudha qamadiin. Xaafinillee garbuunillee hin beektan garbuunillee biyya keenyatti garbuu adiis wajjiidha hin beektanii. Bakka wanti ati oomishu atara ta'ee baaqela ta'e wanti oomishtu hundiyyuu gaafa sii ta'e bu'aa guddaa irraa argachuu dandeessaa jechuudha. Kanaaf itti fayyadamaa faaxoochee kiyyaa
akkanatti itti fayyadamaa waan maatii isinii kenna jechuudha. Maatii garuu naa kenna jettaniillee yaa jechuun akkuma abbaan qabaatitti sii kenna malee namaa hin kennanii jechuudha. Isinii galtee yaa abbaa yoo si jaalate bakka kennuu danda'a. Amma ani nama shan keessaa shamara shan keessa ana takkittiif kenne jechuudha. Warra heerumee kennanii warra kaawwanii kenne maaliif beektanii jechuun ani jaalalumaaf naa kenne. Jaalalumaa fi sababa biyya ormaa jiru kanaan jaalalumaan naa kennan malee namaan hin kennamu akka guyyaa heerumtuutitti yookiin yoo heerumte sanis akkuma isin jedhe fedhiidhaan malee giddiin hin jiru. Abbichis jaalannaa si kennaa lafa qabannaa si kennaa dhabnaanis immoo waanuma wayii waan argaa wayii hoola isaa ta'uu horii isaa ta'uu waanuma tokko si kennaa lafas leesiin kenna jechuudha. Malee giddiin qabdu jechuudha. Yoo immoo akkamitti akkasii kennamu naannoo keenyatti dubartiin kan argattu yoo abbaa fi haati isaanii jechuun yoo gara rabbi isaan deebi'an qofaadha yookiin immoo kennamuuf hin danda'u jechuudha. Yoo akkamitti jaalatan malee jaalalaan bakka wanti ta'amu hunduu hin beektanii miti maatii jaalallee karaa kallattii hedduun jira ijoollee kallattii baay'eedhaan jira jaalalli jechuudha. Inna kanaaf kallattii hedduun jira waan ta'eef maatii yoo si jaalate waan baay'ee si godha hiriyyaan kee yoo si jaalate waan baay'ee si godha. Akkasuma immoo namumti alagaan agartanii alagaa jechuudha kan walii barattanii ijoollee walii barattanii waan adda addaa walii godhamu hedduutu jira jechuudha. Isinii galtee alagumti jechuudha. Alagaa kan fara sii godhu jira. Alagaa kan kawaasii godhu jira jechuudha. Isinii galee kanaaf namni gaafa si jaalatu waan baay'ee si godha. Maatiin illee jaalala kee yoo qabaate waan baay'ee si godha. Akkasuma hiriyyaan keetillee hiriyoottan keetillee obboleewwan keetillee akkasuma immoo alagaan illee alagumtatti waliin nyaattee dhugdee bakka waan tokko ijoollee si jaalate siif godha jechuudha. Fakkeenyaaf sixootaa adda addaa si bituu danda'a waan adda addaa si gochuu danda'a jechuudha. Kanaaf waaqayyoon immoo jaalala namaa isinii haa kennu. Dhugaa waaqa jaalala haadhaaf abbaallee jaalala obboleewwan keellee jaalala hiriyoota keellee jaalala alagaallee jaalala abbaa manaa keellee waaqayyo hunduma isaa isiniif haa kennu. Dhugaa waaqa isinii jedha. Waaqa baaliif beektanii namni gaafa lafa tanarratti ati namni si jaalatu ati jaalatamtuudha. Waaqayyo baakteellee jaalatamtuudha. Bakka maaliif waan gaarii hojjette ilmi namaa si jaalata waan badaa hojjette garuu akkuma gaarii kana addunyaa kanarraa waan gaarii hojjenne gaaruma fudhannee deemna waan badaa hojjenne baduma san qabannee deemna jechuudha. Kanaaf gaarummaan immoo sumaaf ta'a jechuudha. Si jajjabeessaa namni si jaalataa hamilee sitti kenna jechuudha. Kana fakkaata kunoo burteenii akkasitti. Makiinaan ishee irra ari'amaa fi jira. Warri biyya sanii kaa gisee biyya jiranii daqiiqaa takkarra namaa erganii intarneeta sassatu waan ta'eef daqiiqaa takkarra namaan erganii. Kanarra immoo anatu gaafa galee isinii waraabee sirriitti isinii ibsa jechuudha. Jabaadhaa isinillee faatochee kiyya barnoota fudhadhaa.